Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota jaalatamtoota dhaggeeffattoota keenya ulamaa'in teenyetan biyya Saawud Arabiyaa magaalaa Riyaad keessatti argamtuu dhimma gochaawwan ijoollee gaara Saawud Arabiyaa keessatti waan hin taane warratti hojjetan kana ilaalchisuudhaan walitti dhufuudhaan gochaan ijoolleen keenya dalagaatiin jirtu kun seenaa keessatti waan dalagamee hin beekne jechuudhaan balaaleffatanii akka gartee dhimma kana asumatti dhaabuu qaban irratti waamicha taasisaniitiin jiran. Warroonni qarshii barbaada nama ableedhaan dirtanii maallaqa namarraa fuutan kan bakka sanitti dhaynee isin agarre isinis hubanne dhaabbadhaa isinin jenna. Har'ammoo ulumaan tarkaanfii isinirra fudhachuuf deemti gara abaarsaatiinis dhiiga ilmaan islaamaa ilmaan oromoo dhaabna jedhee asitti urgahe kana rabbiin haajaa jaraa hundumaa jaraaf baasu. Dhimma ummataa anatu hoggana anatu olii gadi hin deeme. Ati baalage ka Harargee haa ta'u ka Arsii haa ta'u ka Walloo haa ta'u ka Jimmaa haa ta'u wallaahi har'allee nama bakka hin buune. Namni illee bakka sin buufan. Ulamaa'onni kunneen ulamaa'ota yeroo dheeraadhaaf biyya san keessa turan ta'uu wajjin kanneen keessa warra nama waggaa 45 oliif biyya san keessa jiraataniitu jira. Warri kun seenaa keessatti akka gochaawwan akka ammaan kana dalagamaatiin jiru kana arganiitillee hin beekani. Kanaaf hatattamaan gochaan kun dhaabbachuudha qabaa jechuudhaan waamicha taasisaniitiin jira. Gurra keessanii nahuu baattan saba keenyaaf naa saniif nahuu baattan islaamummaaf naa biyya bal'oo tanaaf laha. Aboo maqaa rabbiitiin isin dhaabna dubbiin teessa yoo dhiifnes nun dhiiftu yoo dubbannes bakka ga'uu didde. Moonni gochaa ammaan kana itti jiran kana irraa hin deebine abaarsi rabbi isaan irratti haa jiraatu jechuudha illee abaaraniitiin jiran. Gosoonni hundi walitti dhuftee magaalaa Riyaa keessatti gaa ulamaa'in teenyetun namoonni gochaa kana gartee bakka buufatee nama ergate hin jiru kan waan kana raawwataatiin jiru nurraa himiti yoo dhuguma gartee nuti ulamaa'ii teessan kataalu taate hatattamaan waan itti girtan kana dhaabaa jechuudhaan waamicha taasisaniitiin jira. Namni qaroo ijaan qabne kun arree isa yaachisee uleedhaan deemaa dhufe kana dhaamsasaa dhaggeeffadha. Ulamaa keenya manguddoo keenya abbaa gadaa warra biyya kana keessa jiru hundi keenya harka wal qabannee lafaa kaanee jirra. Inshaallah yoo dubbii kana dhagahuu baattan balaa isinii buutu arguu teessanii nama miskiinaa maallaqa isaa kan nyaatu rabbi quba si qaba. Namni immoo gartanii miidiyaa keessaa walitti duchisiistan rabbiba isin qaba. Wallaahi falfalli isin godhaa jirtan kun isin qofa irratti hin dhaabbatu. Ilmaanitti tara wanni kun jechaadha. Kabajamtoota jaallatamtoota dhaggeeffattoota keenya dhaamsa ulamaa'ota keenya biyya Saawud Arabiyaa magaalaa Riyaad irraa dabarsan kana hatattamaan waliif daddabarsaa hundi keessa. Gosoota Oromoo hundaanuu wal geennee dhaamsa kana dabarsu jirra. Waan kanarraa dhaabadhaa deebi'aa isiniin jechuu barbaannaa nuti asitti tokko wanni maqaa kanaan wanyaattaniif tokkollee hin jiru. Tanatti daangaa si haa taatu aalimatu sitti dubbataa jira. Yoo agarteetiin qajeelumni sii malte rabbi si haa qajeelchu. Yoo agartee ummata kanatti naqarsa taate daangaa tana rabbi si haa godhu jenna. Lafa gabbuuftanii dubbii tana akka ulamaa'ii Riyaa teessee mari'attanatti mari'attanii dubbii gabbuuftanii alaan wajji buuftanii isiniin jira. Akkasuma immoo namoonni gochaawwan akka kanaa duuba tattaa'uudhaan karaa deeggarsaa garaagaraatii fi waan adda addaatiin gartee jara kana deeggaraatiin jirtan hatattamaan dhaabuu akka qabdan ulamaa'in akeekkachiisanii kan ta'eetiin jirti. Kana qofaa miti ulamaa'onni keenya kan biyyaa keessafuu gosoonni lamaan Harargee fi Arsiidha walitti akka dhuftan yeroo ammaan kana miidiyaatu ilaalama waan ta'eef ajandaa biraa dhiisaati maaloo walitti dhufaatii dhimma ijoollee tanaa irratti yaada kannaa. Ulamaa'in miidiyaa gubbatti ilmaan Oromoodhaa baay'inaan isin beeku jechuudha. Gabbahaatii walitti dhufaatii dhimma kana irratti yaada kannadhaa hatattamaan gochaan fokkotaan seenaa keessatti akka hin jirre kan maqaa uummata keenyaa balleessaatiin jiru kan gochaa seenaa fokkotaa uummata kanarratti galmeessaatiin jiru kana akka dhaabsisuu qabdan irratti walitti dhuftanii akka mari'achuu qabdan isii dhaamamaatiin jira. Ulamaa'onni keenya hadaraa walitti dhufaatii dhimma kana isinillee jala bu'aatii yaada irratti kannadhaa ijoollee tana akka dhaaban godhaa isiniin jenna. Waan akka malee fokkotu shamarran hundaa'u waan kana eegale waan ta'eef namu waan kana keessatti qooda fudhadhaati waan kana dhaabsuu irratti hojjedhaa gama miidiyaalee fayyadamtanii Facebook haa ta'u YouTube haa ta'u TikTok haa ta'u gama hunda irrattuu dhimma obboleeyyan keenya waan fokkotaa walirratti hojjetaa jiran kana akka dhaabsisuu qabdan gamanumaan isin yaadachiifna. Yaada ulamaa'idhaa guyyaa kaleessa magaalaa Riyaad keessatti ulamaa'onni keenya Harargee irraa Arsii irraa Baalee irraa Jimma irraa bakkoota hunda kutaa Oromiyaa hunda irraa walitti dhufuudhaan magaalaa san keessatti hatattamaan dhaamsaa kana nuuf qoodaa jechuudhaan dabarsan kana waliif daddabarsaa dhaggeeffachaa yaada keessa illee kannachaa turtiin waliin taasisaa isiniin jenna. Akkasuma immoo ulamaa'ota biyyaatiif illee dhaamsaa akka dhaamtan gamanumaanis yaadachiisuu barbaanna dhaggeeffachaa turtiin waliin taasisaa. Ani hodduu waan kana hordofaatiin ture sirrittis keessaniin beeka bakka sanillee miilaan gaheetiin waan deemu jiruu fi dhimmoota dillaala tooftaa dinagdee walirraa saamuu malee waan gosaa kan tahin qulqulleeffadhee adda baase. Warroonni qarshii barbaada
nama ableedhaan dirtanii maallaqa namarraa fuutan kan bakka sanitti dhaynee isin agarre isinis hubanne dhaabbadhaa isiniin jenna. Har'ammoo ulumaan tarkaanfii isinirra fudhachuuf deemti gara abaarsaatiinis bakkatti rabbiin lafatti isin maxxansu isiniin jechaa jirti. Waan kana keessa harka sassaabbadhaa kuulii teessan godhadhaa isiniin jenna. Wanni namarraa saaman bakka nama geessituun qabdu waan namaa gootus hin qabdu. Warri hogguu nama saamtan nama ableedhaan dirtan deebi'eeti namni kaan nama kiyyaatti dirame je'ee nama nagayaa kakaraa yaa'u irratti dhiibbaa godha waan ta'eef if eeggannaa godhaa. Tokkummaan ulumaan Oromoodhaa tarkaanfii barbaachiftu isinirra fudhachuuf karoora kaayyattee jirti. Gara mangistiitiinis gara hundaanuu gara safaaraatiinis gara mangistii naannoo isin keessan miidhaa jirtanis hunda qormaanni guutuun gahee jire jechuu barbaadetti fayyadaa galatamu. Galarraa hanga ammaan kanatti akkuma uummata isaanii itti yaaduudhaaf tolina nagaya buusuudhaaf as gahan rabbiin ajrii isaaniif haa ta'u. Qabxii lamaan itti isinii dabaluu fedhe. Wanni takka isin irraa nafne kadhattis gorsattis waniin warra gartaa dhiiga namaa bahuusuuf jiru kanaaf ibsu dhiyaa sobama kan namni duuba dhaabbatee sanuu si maallaqaan sobanuu kagartee ija namaa baysu ka ilkee cabsu kagartee lubbuu maasu kan saala namaa murtaatu akka diyaan sirra jiru beeku ka duubaa si ajaju si ajajee sobamte. Duniyaa irrattis akka diyaan sirra jiru beeki. Yoo lubbuun baates akka gumaan sirra jiru beeki. Kaffaaraan haqa rabbii baatii lama walitti dhaabdee kan nyaate kan dhuyni hasoommantu akka sirra jiru beeki. Ati immoo hasobamee horii namaaf saantiima tokko sobaan yoo nyaatte akka rabbiin irraa si gaafatu beeki. Dhiigni arra ati buuftu kun ilmaan kee keessan akka dhufu beeku. Ammoo isin warra gartaa mana qabbanaawaa keessa kondishiina banattanii televizoona eegaa shaahii dhugaa qaawwaa dhugaa hojjaa dhugaa miskiina ala jiru gartee walitti obobbaaftanii waan isaan isin irratti ergan miidiyaarra facaasaa jirtan rabbii tokkicha keessu saasi uume kasi arku beekiiti waan kanarra if qusan tawbadhu karaa rabbii deebi. Dubbiin gartee uummanni keenya gaara wal fixu jiru tun ta gartee taariikha gurraacha nurraa barreessuu deemtu tun dubbii badduudha. Dubbii tana manguddoon Sheek Jaabir kun onu keessa ilaamata 45 as jira. Sheek Mustafaan qaroo ijaan qabu. Dubbiin obboleeyyan keenya warri gaaraa wal fixu jiru yaachifteeti as nu wajji dhaabbata. Aboo nama kana laalaati. Sheek Jaabir laalaati. Manguddoo tana laala nurraa dhaaba. Yookiin kaan dachii isiniin garagalchee waja'al aaliyaa saafilaa isin godhe. نبي نوح أمة سا يامين تيمي قرسي أباس قال ربي إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا وأمة نبي الله صالح زمن الدر حشادك تقرتي قالتك قرانيتي ربين جليسا قرتي فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها قل خناف أبو مكا ربي تلسرد دامنا سردتن ديريس دبين تيسن يو يفنس نفت يو دب الناس بكاقه ودد علماء تنخكروا إجان كم خوقا صد مسكيس جو عالمان كان الالات أكا ورين درها دامت أبو أسمن درها دابا قلبهاتي دام نجاتي إربون حسيناتي دام سخيسن نبير هاجو تنان سين داما ميوان كرتي نمني كارو إجان كم نكون أري إسيا أشيسه أولي دان ديما دو بخان دام سادك ديفتا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد إخواني يودو قادر بني هيغتني اسلمنا ولكمنا سبما ولكمنا والله هاته أرضي هاته حرر هاته جيم هاته نهند كينا شوفت كينا توقيتو اسلمنا ولكمنا وهند ولكمنا أورم وقا جنة كتاك أتك وانكن ولما كمنا ربي كسر صدادا والعلماء تنيت يج علماء كينا يستمعون قدو كينا دعاء نور رابا أما أكيد إنه تقطعني هركا وكابني كنو لفاكاني جرا إن شاء الله أما أكيد وري أما أكيد غرتني مكا أورموتين
waan kana dalagaa jirtan Oromoon Walloo, Oromoon Arusii, Oromoon Harar, Jimmaa, manguddoon waliigalatti bakka isarraan buutu. Kana beeka wal beeksisaadha. Hararraa qaba waan itti jirtan kan nurraa dhaaba. Amma achitti gartanii warri gaara keedamti madii dalagdan sinirraan qaxxanii irraa gaafatamaa hin taanu ulamaa keenya manguddoo keenya abbaa gadaa warra biyya kana jiru hundi keenyaahu harka walqabannee lafaa kaanee jirra. Insha Allah yoo dubbii kana dhagahuu baattan balaa isinii buutu arguu teessanii rabbi nu agarsiisamu insha Allah. Rabbi immoo isin haqa jechuu warra immoo gartanii didee Oromoo keenya nama keenya gartanii miskiina gaara kee deemu kabaa tokko hin beeyne ka gartanii qoonqoo barbaada biyyaa bahe karaatti baatanii nama keenya nama waan miidiyaa hin beeyne waa tokko hin beeyne miskiina taphataa jirtan rabbi isinitti hin dhiisu beeka. Wabillahi tawfiiq wassalaamu alaikum. Yaa Oromoo yaa warra dhaamsi kun isaaniif godhame rabbii sodaadha. Wallahi yaa obboleeyyan tiyya osoo abaarsuu godhamuu baate osoo du'aayinuu godhamuu baate rabbi quba isin qaba. Khayri nama khayrii dalage ufillee fayyadamee khayriin tun zarii isaatittillee tarti. Namni immoo hamtuu akkanaa dubbii gartanii suukaneessaa takkuu gartanii seenaa Oromoo keessatti hin dhagaamin dalage kana yaa gabricha rabbii uf beeki rabbi quba si qaba. Inna Allaha laa yakhfaa alayhi shay'un fil ardi walaa fis samaa. Sakandii takka rabbi irraan dhokatu rabbi quba si qaba. Dhiiga miskiinaa ka gannaytu rabbi quba si qaba. Nama miskiinaa maallaqa isaa ka nyaattu rabbi quba si qaba. Namni immoo gartanii miidiyaa keessaa walitti duchisiistan rabbi isin quba isin qaba. Bakka takka illee rabbi irraa dabruu hin dandeettan. Wallahi gartanii falfalli isin godhaa jirtan kun isin qofa irratti hin dhaabbatu. Ilmaan ilmaanitti tara wanni kun jechaadha. Kanaaf rabbiif jecha dhaabbadhaa obboleeyyan kiyya. Uf beeka araara rabbiititti deebi'a. Namoota zalamtan dhiifama gaafadha yoo dandeettan maallaqa isaanii deebisaaf. Oromoon akkuma beekamutti ummata bal'aa ummata gartanii Itoophiyaa guutuuf irkoo ta'eetiin gartee Itoophiyaa kabaate Oromoon kun faallaa Oromooti. Oromoon seenaa akkanaan qabu. Oromoon nama baata malee nama hin ajjeesu. Kanaaf yaa obboleeyyan kiyya uf beekaa rabbitti deebi'a guyyaa har'aa kana keessa seenaa guddatuu dalagame. Ulamaan isiniif jecha hirriba dhabanii dhibee wajjin as dhaabbataniitiin du'aayii godhani. Yoo isin deebitan yoo toobattani du'aayin isinii godhamte inshaallah milkitti deemtan. Yoo diddan immoo wallahi abaarsa rabbiitu isin eeggataa rabbi isin haa qajeelchuu. Wassalaamu alaikum warahmatullah. Sooshaal miidiyaa kanarraa namoota waliin ooftan rabbi isin haa qajeelchuu isiniin jedhaa. Nuti ammoo akka hawaasa magaalaa Riyaaditti gosoota Oromoo hundaanuu wal geennee dhaamsa kana dabarsu jirra. Nuti waliigallee irraa namni tokkooyyuu Harargee bakka hin bu'u, Jimma bakka hin bu'u, Walloo bakka hin bu'u, Arsii bakka hin bu'u. Gartanii wanni kun waan nu bakka hin buune nutillee isin balaaleffanneerra rabbillee isin balaaleffataa waan kanarraa dhaabadhaa deebi'aa isiniin jechuu barbaannaa. Nuti asitti tokko wanni maqaa kanaan wal nyaattaniif tokkollee hin jiru. Kana dhaamsa kana isinii dabarsuu barbaannaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Warra gartee nama waliin naquu, warra gartee gosaa wal qoodu, warra gartee waan hin jirre walitti fidu takka Oromoon haala kanaan finne Oromoon waan akkanaa takkaa dalagdeen beektu hatta imbiraaxooniin gaafa duree taamaaraatillee akkana dalagdeen jirtu waan hin jirree Oromoo walitti hin qabne. Oromoon ija takka, miila takka, harkan takka, harka tokko. Dhaamsa wanni isinii dhaamu ha Awurooppaa jiru, ha Asiyaa jiru, ha Afrikaa jiru, ha bakkayyuu wal miitan miidhaa walirraa dhaaba rabbi jecha. Har'a nuti wal geenyee Oromoon takka nafnee wani kutaa hora tokko bakka takka wal geenyee murtii godhannee haasaa gaariin gargar baanee isinillee ammoo rabbii keessa sodaadha. Maqaa abbaa keessaniin balleessina, maqaa lammii keessaniin balleessina, maqaa Oromoon balleessina. Waan hin jirre walirratti hin baasina. Har'a nutii fi hogguu walitti dachaanee kan wal goone akkami aduwwii ofirraa ayin. Kan aduwwiin bakka meeqaatami karaa sharqii garbiidhaan seenaa bahan. Aduwwiin akka nu jirtu isin hogguu ilmaan keenya gaara keessatti kan wal gootan. Aboo riskii baloo rabbi isinii haa kennu, riskii haala rabbi isinii haa kennu. Warra jijjiiree gartee galu rabbi isinii haa godhu. Isinis hin abaaru, isin kadhanna. Arrammoo likulla jedhan kitaab yaani guyyaan qaaxaroon araara keessanii arra geessan. Gargar dhaabbadhaa isiniin jenna. Warri immoo nu dhaggeeffatan sooshaal miidiyaa irratti tiktook haa ta'u, feesbuuk haa ta'u, waa cufarratti haa ta'u lafa gabbuuftanii dubbii tana
akka ulamaa irraa teessee mari'attanatti mari'attanii dubbii gabbuftanii araan wajjin buuftanii isinin jaa wabillaahi tawfiiq assalaamu alaikum warahmatullahi. Hin badaa jirtan hin citaa jirtan namni ilmi agartee dhalee boruu hin biqilaa jettu ija ulamaa irraa rabbi si haa hambisu ija miskiina ka darartee hiitee fanniftee akka hoolaa qalaniititti agartee itti taphatturra rabbi si haa hambisu agartanii hawaasni kun bahee ijaan imimmaan boo'ee onneen gaddee aalimni silaa bakka taa'utti agartaniitiin kaddaman marti bahee badhetti bahee waan keessan dubbataa jira warri agartanii mamlakaa Suudi Arabiyaa keessa hanga agartanii biyyatti jirtan warri qooda waan kana keessaa qabdan mana keetitti galtii rizqii teetitti galtii umrii keetitti galtii warri miidiyaa irraallee agartanii biyyoota adda addaa irraa facaatanii akka nama gosaa dubbatuutitti gosa addaan diidan Oromoo addaan diidan rabbi isin diigaa. Rabbi isin diigaa Oromoo addaan hin diiginaa Oromoon gosaan wal lolte takkaa hin jirtu Oromoon sabaan wal lolte takkaa hin jirtu Oromoon waan dhabde waliin dhabde harkallee waliin muramte miilallee waliin muramte biyyarraallee wajjiin buqqaate wajjiin dheebotte wajjiin beelofte wajjiin daarte waan argattellee waliin argatte namni agartanii waan diinni kalee nu hin godhin agartanii nama godhu gaafa inni agartanii warri kiyya waan haa godha jedhee abdii qabu lubbuu isaa hin balleessin Oromoon bishaan wal obaas Oromoon hara wal baafachiisa diina ittiin ta'in diina walitti hin ta'in hattuun maqaa agartaniitiin Oromootiin agartanii rakkoo maqaa Oromootiin hatee arsii waamatee harargee waamatee maqaa ka wallo waamatee ka jimma waamatee maqaa saniin wallaalaa wal fixu kanarraa qusadha. Kanaaf ilmi barakachuu heddu ilmi biqiluu heddu tanatti daangaa si haa taatu aalimatu sitti dhaabate aalimatu sitti dubbataa jira yoo agarteetiin qajeelumni sii mal rabbi si haa qajeelchu yoo agartee ummata kanatti naqarsa taate daangaa tana rabbi si haa godhu jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Dhiiga ilmaan islaamaa ilmaan Oromoo dhaabna jedhee asitti walgahe kana Rabbiin haajaa jaraa hundumaa jaraaf baasu Rabbiin ummata keenya tokko haa taasisu Rabbiin rakkina jiru kanarraa najaa nu haa baasu. Garuu rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam wanti inni jedhu inna min alaamaati saa'a mallatoo duniyaan kun dhumuutti dhiyaachuurraa yuqbadul ilmiitu fuudhama wayafshul jahdu والآلمات يفجأ ويكثر الحرج. حرجكم مع الجنان أشار بيده هكذا أركسات من التي نمي ولا جيسو وان ولا جيسف كان بيكن كن رقاد بچو نبي كينا صلى الله عليه وسلم مل ساعتو كانوا ما فوق مجرو بدين أرقميرا ولا جيسيرا نم غوسا هيمتيرا أبلكم غوفتاكيتي جدي ولين جديرا وان انتاني وجتبير وانتكن ننفكاتو أبان فرين وجرا غيرو مو انتكن دلقا ماجرا كن نتلقا همي جنان وانتكن الأبتو كان الراد أبدا جتشو رافا سرتي والغينم كانوا مافو أمس نبي محمد صلى الله عليه وسلم ما جرى لزوال الدنيا دنيا كنا كما جرتون قدانوس أهون عند الله من قتل نفس المؤمن نفسي تكو نفسي ربي التمنتي تكو أجلو سنة الرلاف على جل أما نما ولد جيساد قو بيكم سحق كيساني حواس الرتي قد يديسو أمتان كندا لقاجر يتشو إبونا منا كانت وانا كسيدة لغو سبحان الله نومان إسجرا كان إنام باج إسنا مقدسيسا والله إسن كانت إيسا جتورا ربي نسنين جدا وانا كانوا جثارة نكوني من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا إسن عالم كان هم دل فرابا الرئيستاني ربي وانسن حقه ورد تسني فكن وانتلو إسن كرنا دعاء إسن اتكرنا دعاء ما إسن اتكرنا كنا جالا إسن وان أتشفقات تنيتو وان إسن حقه ورد ربي إسن فكن جنة أمتك إن ستول جهانين قرأتوما بركار قد أنجلا والسلام عليكم ورحمة الله. أمس علماء إن كسم مو من قدون كيرولين
كاين جرا أنا ما سرت ونجي آخر زمان رويبدة فجأة الرسول عليه الصلاة والسلام رويبدة فجأة رويبدة يجون أمة أقلي كمني كسمون كمني كدوبا درم بين كدانغام بين دانغوم بين كدينين كمني كإسلام من كمني أمة سنتو أمة سنتو أنا تو إسين هوكنا جراجا رويبدة يجون الرجل التافه يتكلم في أمور العامة إما أمتا أنا توقنا أنا تو يؤلي قدين ديمي أتبالغي كهررغي هاتيو كارسي هاتيو كولو هاتيو كجمة هاتيو والله هر اللينا ما بكمبوني نمني اللي بكسنبوفن برفول ربي تتلي تدفتا هر اللي وان دلي جني أرغتا دلقا بدو تنرى آبتا ربي جرى آبتا آباتو ددن وان إسن آبو إسن التدفا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته خلمي سادا دامسين كبو علماء تخي وربرا نغرتي وان نمني مريدان سلا حجتو وان نمني نما دبتون سبد قدان كميديا ربي حاسو إسر راكانين ورين غرتي جمار رحاسواتو رندي كافي قدان بيخافي ولا لانيس مي يرون تيسن جيسي أكما هاسو تنسني رتي بكتي سنيد ديبيا ilmaan keeysan ka isin biraanutti dhufe kun nuti nu keeysa jiran malee isiniitu ergi quba qabaattanuu qabaachuu baattanuu ilmaan keeysan ka alaa bahe kana mee isaaniif naha isaanii nahuu baattan gurra keeysanii naha gurra keeysanii nahuu baattan saba keenyaaf naha saniif nahuu baattan islaamummaaf naha biyya bal'oo tanaaf laha sagantaa sadarkaa irra ummanni Oromoo gahee jiru saniif qusadda kana waan ta'eef jecha mee asbahati asgaragada akka gartee jimaadhaaf laalattanii haasotan sanitti ilmaan keeysan gorsa dabarsa tu barsiisota dhugaa barsiisan dhugaa lallaban rabbooma barsiisan tokkummaa barsiisan ummata kanaaf yaadan sheekota ulamaa'ota hayyoota beektoota aktivistoota tiktaakeroota yuutuubaroota waan arraan tana hawaasa keenya sooshaal miidiyaa kana gubbarra fayyadu dachii fi samii keessatti illee jechuudha. Dachii fi samii keessatti illee jechuudha. Gaafiin isin qaba. Mee dhugumatti arra ajandaan dhugaa waa'ee jimaa haasoftan, enerjii bareedaan haasoftan, viidiyoo adda addaa sheekootirraa waraabdan, mamaxxansinee waraabne garuu dhimmi obboleeyyan keenya kan biyya Arabaa, biyya Yamanii fi Suudii jidduutti argaman, biyyuma Arabaa karaa Liibiyaa ta'e karuma fedhii bakka jiranitti argaman dhimmi isaanii kuni ajjechaa fi gudeeddaa fi gadadoon isaan walirratti oofaa jiran kuni dhimma dhugumattuu jimarra ulfaatu moo jimaatu irra ulfaata wayni isin gaafadha dhugumatti lubbuu namaatuutu gatii dhabe araan tana jimaan gatii qabaatee lubbuun namaa gatii dhabde ulamaan haraameessus halaalessus jidduu fatwaa baasu jidduu aktivistoonni gamanaa fi gamas qabatanii jidduu kanatti dubbii owistan jidduu akkasuma tiktaakeroonni yuutuubaroonni warri garee jaarattanii ta'e gara sheekota haraameessus garee jaarattan warra sheekota halaalessus garee jaarattan osuma gartee wanni sun nama addeessu garuu haganumaa beekumsi keenya haganumaa hawaasa kanaaf yaaduun sadarkaan nuti irra hawaasni kun nu bira qabu haganumaa jimaatuutu dila kana hunda lubbuu namarra ulfaate arra isin caatii takka jimaadha lubbuu namaatirra namuu akka gandattis ta'e akka biyyattis ta'e akka sabattis ta'e as fiidanii achi fiidanii sheeka qabdan gandan keessaa namuu qabatanii maayikii jala qabdan warri akkasii sheekootii maayikii jala qabdanii waa'ee jimaa fatwaa godhettanii sun maaliif waa'ee zulmiin haraamummaa isii fatwaa maaliif hin goosisina arrallee leetii miti ammallee mee namuu bakka jirtanii balaaleffadha sheekootiin aktivistoonni tiktaakeroonni yuutuubaroonni beekaan keenya hayyoonni manguddoonni sheekootii qofarratti ijallee hin qabina ulamaa qofarratti miti isinummaan wariin raawwachaa jirtan jarana wal ajjechaa dhiisa dubartiin dubartii gudeeduu dhiisa dhiirti dhiira gudeeduu dhiisa dhiirti akkasitti waan badii afaaniin dubbatu illee ulfaatu san dalaguu dhiisa walirratti dubartii illee keessattuu ijoolleen ta'e biyya Saa'udii jirtan biyya Islaamaa jirtan maqaadhaaf isin Islaama isin Oromoodha isin lammii Itoophiyaati mee rakkuma akkanaa uummata Amaaraa keessa dhageenye uummata hatta Tigree keessa dhageenye uummata Somaalee keessa dhageenye namni akkanatti biyya alaa bahee gosaa fi gandaa fi wal macaasaa jiru ilmaan Oromoo jechuun qofa dhagaa jira sanuu biyya Islaamaa biyya namni itti baqatuu qabu biyya namni silaa rabbii itti sodaatuu qabu keessatti biyya kabajaa qabdu ka'abaa sanirra jira Rasuul sallallahu alaihi wasallam lubbuu namaatuutu hadiisni daciifa illee ta'u lubbuu namaatu irra qaaliidha lubbuu namaatu sadarkaa irra qabaje obboleen Islaamaa gad dhaabbadha taa'a gad wallaahi ni abaaramtanii taa'a namni taa'in dadhabde waan isa ta'e isaa dhufa jaan
sheekotiin teenya aktivistoonni ulamaa'onni tiktaakeroonni yuutuberoonni waan kana ajandaa godhadhaa ijoollee tana balaaleffadhaa gandan qabatina gosan qabatina saban qabatina rabbi qabadhaa dhugaa qabadhaa ijoollee tana adabadhaa jan hawaasni guutuun cinceeffachuu qaba ijoollee badii akkanaa dalagaa jirtu lubbuun namaa jimarra qaali lubbuun namaa haasawaa isin arraan tana itti xiyyeeffattanii enerjii itti baafattanii ittiin ajandaa godhattanii kaan koomika irraa dalagee diraamaa irraa dalagee kaan yuutuubara itti guddifatee tiktaakara itti guddifatee kanarra lubbuu namaatu qaali nabiratti qaamanii tuuti gaarii assalaamu alaikum warahmatullahi